رب العالمين. أما بعد أرانتنا ونتوجه لالو الساوايا جايبات توجه لالا سينا نترانتنا وجه لالو نمتجة تقوتو وصوني في صلاة أفجت لطرفتي لكتي غير مسجدة ديمات ننجرو خراد الرتجوبة ميل لسا جلامو مجكاتي خفي لفده أكو مفتني ديمون سن جلامو جاتي خفوران جلابدين نمتجة خون أمالي لما فا غير منات ديبي منا دفيتي يروجو كل فتي أمالي ترفتي وفتا جيرتي جزي غير مسجدات ينبو أما سيرو بكري حسنغو أما سنة خفي غافا خفيتني لفدو أمالي خيغلي tulfatee gurgurleeffatee uffata jijjiirratee ammallee geessee gara masjiidaa qajeela. Yeroo tan duuba yeroo inni bakka reefuu san gahu ifaa wahii qabamee fi harka isaa qabameetiin deemu arge. Amma hoggataniif moggaa irratti hogga laalu namni isa moggaa ifaa ibsee fi deemu jiru kun sheeyxaana ta'uu bare. Yaa mal'uun yaa darbamaa rahmata rabbi irraa fageeffama. Ati eessaan dhuftee akkanatti nama moggaa qabattee deemtaa? Ati immoo xilaata silaa nama ibaadaa godhuuti nama rabbiitiif xilaatattiin si beeka. الرمو إيسانك نجرجار ودافنا مقادين تاجناني يا عبد الله يا قبرتش ربي أنين كوني ريفون تنا مرة لما يروى تلفت لجوتو خسيون خفسي أنا يروى سخف في سوسانتي أن أكاد إبادتنا الرجال مرتبتي خرمانتي دي بتشيكو دو بربادتين سخف في سيسي كتن ترسيسي جين دوبا يروى جلك بس سخف في سوسانتي الله سبحانه وتعالى دلي تنتجوتو تندبر تسي فرارمي سينجيت dhiifama sii godhe jeen duuba yeroo kufiinsa lammaffaati tolfattee dhufte sanitti immoo ahlii tantee maatii tanteetiif rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra mana kankee keessa jiru guutuudhaaf rabbiin sababa kankee dhiifama godhee fi isaan maaree jeen yerooniif immoo sadaffaa dhuftu kanarratti yoon akka yeroo lammaffaa duraanii sanii kasa hoffisu taate biyya teessan guutuudhaaf ahlii tantee guutuudhaaf rabbiin rahmata dhiifama godha jechuu sodaadheetiin akkanatti barakkan inumaa sin kufne akkatti biraatiin illee hin kufne masjidatti si qajeelche jeen duuba qissaa tanarraa waan nuti barannu yaa ibaadallah gara masjidaatti ibaadaa rabbitti haa jirru haa deemnu ufiinsaa fi gatantariinsa garagaraatti jenne akka garaa muranne akkanatti agartee mokkora shayxaanaa fatanaa shayxaanaa dabruutu keessa jira asumatti sinaa dhaaba. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.